Hawwii Gaara Duubaa Asoosama kutaa tokkoffaa. Barreessaa fi seenessaan Ayyalaa Ejeree. Hawwii Gaara Duubaa. Nagaa fi nageenyi isiniif haa baay'atu. Miidiyaan keenya yeroo hundaa hawaasa keenya bashannansiisaa, hubannoo isaanii gabbisuuf hojjeta. Haaluma kanaan har'aa jalqabee torbaniin yeroo akkanaa seenessa asoosama garagaraatu isiniif dhiyaata. Har'aaf asoosamni ittiin jalqabnu seenessa kitaaba mata duree Hawwii Gaara Duubaa jedhuun barreeffame keessaa kutaa tokkoffaadha. Kitaabni kun dhimma godaansa seeraan alaa irratti xiyyeeffata. Dargaggootaa fi shamarran gara biyya alaa deemuuf yaadan akkamitti akka deemuu danda'an, karaa kamiin deemuu akka danda'an, karaa seera qabeessaa fi seera maleessaan yoo deeman maaltu akka isaan mudachuu danda'u hubannoo gahaa hin qaban. Erga biyya san ga'aniin boodas wanti gaarii fi yaraan maaltu akka isaan qunnamuu danda'us hin beekan. Ebeluun biyya akkanaa deemtee, ebeluun biyya akkanaa deemee birrii hammana qabatee galee yookaan mana ijaarratee maatiif waan akkanaa godhee jechuu qofa dhaga'aniit anis deemuu qabaa jedhanii murteessu. Kun immoo balaa guddaa qabaachuu danda'a. Gama biraatiin asoosamni kun ijoolleen gara biyya alaatti seeraan ala ergaman haala akkamiitiin akka mana warraatii baafaman, maaliin akka sobaman, erga manaa ba'anii karaa irratti maaltu isaan mudachuu akka danda'u, namni manaa ba'e hunduu bakka yaadame san ni ga'a kan jedhuu fi dhimmoota biroo hawaasaa fi hubannoo cimsuu danda'an irratti xiyyeeffatee qophaa'e. Har'a kutaa tokkoffaa isinii dhiyeessina. Yoo hanga xumuraatti nu faana turtanii nu dhaggeeffattan dhimma godaansa seeraan alaa irratti ijoolleen haala akkamiitiin sobamanii akka manaa baafaman irratti hubannoo gaarii argattu jennee abdanna. Seenessichi kunootii itti dhiyaadhaa, ittiin bohaaraa, hubannoo keessan cimsadhaa. Yeroon isaa fagaateera. Koorniyaan faallaa lama jaalalaan walitti dhufanii bultii ijaarratanii waliin jiraachuu erga jalqabanii oolanii bulaniiru. Baatii Gannaa fi Milkoo Waaqoo jedhamu godina Arsii daangaa magaalaa baadiyyaa Balee Gasgaar keessa jiraatu. Maqaa isaan lamaan ofiitti wal waaman garuu kophaatti qabu. Yeroon yeroo dhiibee, guyyaan halkan dhiibee, halkan dabareesaa guyyaa dhiibee, guyyaan torban dhiibee, torban ji'a dhiibee osuma jedhamuu yeroon fagaatee bultiin Milkoo Waaqoo fi Baatii Gannaa ho'aa deeme. Kanuma keessa wanti jaalalleen lamaan kunii yeroo hunda ittiin gammadan tokko jidduu isaanitti uumamuun beekame. Erga guyyaa dhimmichi gadaamessa Milkoo Waaqoo keessatti miira adda ta'e uumuu jalqabee ji'oonni 9 lakkaawaman. Ji'oota 9 booddee daa'imni jaalala Milkoo Waaqoo fi Baatii Gannaa gabbiftu takka ji'a Gannaa walakkaatti gara addunyaa kanaatti dhufte. Milkoo Waaqoo fi Baatii Gannaa baay'ee gammadan. Maatiin isaaniitis akkasuma hedduu gammadaniiru. Akkuma aadaa Oromootti sirna maqbaasaa qopheessanii ollaa, firoota fi gosa dubbifatanii maqaa moggaasaniifi. Daa'imni tuni akkuma akaakayyuu ishii ji'a Gannaa keessa waan dhalatteef maqaa Gannoo jedhu moggaasaniifi. Baatii Gannaa garuu maqaa masoo addatti baafatee Gannoole jedhee waamani. Gannooleen adaduma guyyaaf jiini dabalaa deemuun umriin ishiis dabalaa deema. Maatiin Gannoolee Milkoo fi Baatiin jireenya gammachuu qabu jiraatu. Gannoolees rakkoo tokko malee gammachuu fi fayya buleettii taatee guddatte.
Baatii Gannaa fi Milkoo Waaqoo barumsa karoora maatii waan argataniif gannoole irratti dafanii daa'ima biraa hin daballe. Kanaaf jaalala gaarii kennanii fi guddisan. Yooma akka tasaa ijoollee ollaa waliin taphachuutti ala turteeyyuu birbinyaa'aniit gaggaba barbaacha fiigu. Ni sassatuuni. Mee as godhi gurbaa, maal inni isin yeroo hundaa mucayyoo tana ija keessa laaluu baay'iftanii maal ta'uu keessan? Wanti martuu yoo daangaa dabre hin bareedu. Maaliif akka nama dhabee argatee akkanatti faana rarraatu? Namnuu isinitti kolfa laalladhaa jedhan abbaan Baatii gaaf tokko dallaa oddoo isaanii jala taa'anii osoo ijoollee taphattu ilaalanuu tokkichi isaanii Baatiin gannoole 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 jecha isaa caccaba fiiguu tasuma isaan bira gahee arganii ofitti waamanii akeekkachiisa gorsa qabu kennaniifi. Maali abbaa, ishii malee kan biraa maal qabna ree? Anaa fi Milkoon tiyya obboleessas obboleettis ishuma qofa qabnaa miti? jedhee bifa gaafitiin deebiseefi. Dhuguma Milkoof Baatiin obboleessas obboleettis hin qaban. Lamaanuu maatii isaaniitiif ijoollee tokko tokko. Doomi abboo, cal jedhi gurbaa. Maali farrisaan kun? Waan of duratti argattan beektaa? Gannoolee qofa argattan eenyutu isiniin jedhe? Yoo Waaqni jedhe of duratti mana guutuu dandeessu akkanan ta'inaa? Deengaddas Milkoon osoo ishiidhaa jettee habbisa kaattuu kuftee caccabdee oolte. Maali inni isinuu daa'imaaf akkana ta'uun keessan? Of eeggadhaa. Afaan namaa seenuun gaarii miti. Nuti kan si qofa qabnu maal taane? Lakkii jedhanii of eeggannoo gorsa of keessaa qabu itti kennan. Ilmi isaanii Baatii Gannaa deebiin kennineef cal jedheetuma mataa lafaan qabee biraa deemee gara manaatti ol deebi'e. Baatiin akeekkachiisa abbaatiin rifatee osoo gannoolee isaa hin fudhatin ofirra deebi'ee gara manaatti qajeele. Yoo balbala manaarra gahu Milkoonis itti iyyitee rifachiifte. Baatii, mucayyoon tiyya hoo? Gannoole meeti? Baatii, abbaa gannoo, maaliif mataa lafaan qabdee natti ol deemta? Hin dubbattuu? Jetteen caraantee jechoota walirratti daddabaltee. Baatii Gannaa sagalee haadha warraa isaatiin rifatee yaada keessa ture keessaa haa dammaqu malee yaadota abbaan isaa jedheeniin waan liqinfameef waan Milkoon jettee hunda hin qalbifne. Kanaaf deebii wayiituu hin kennineefi. Baatii, maaliif na jalaa didda? Mucayyoon tiyya maal taate? Maal argitee dhufte? Yee, anatu bade bulloo tiyya. Raajiin ta'e kaa, maaf na jalaa callifta? jettee yoo ishiin baatee fiiguuf taf jettu Baatii Gannaa itti utaalee irree ishii qabee dhaabe. Dubbiin abbaan isaa jedheen akka sammuu isaa dhahee fi mucayyoon isaaniitis akka nagaan taphachaa jirtu itti himee Milkootas gabbeesse. Gannoo Baatii umriin ishii waggaa 2 geenyaan oolmaa daa'immanii galchanii taphachaatuma qubee lakkaa'uu jalqabde. Sanumarraan itti fuftee barnoota ishii sadarkaadhaan jiran xumuraa deemte. Ammas jaalalli maatii ishii irraa hin hir'anne. Ishiinis jaalalli maatii ishiitiif qabdu daangaan qabu. Gannoolee bosbosa bareedduu wayiiti. Baatii fi Milkoon dabree daa'ima biraa argachuuf ni yaadu. Duraan ofii isaaniitiif hin barbaanne turan. Boodarra garuu isaan fedhii qabaatanis
ta'uufii dide. Gaaf tokko Baatiin osuma taa'ee kitaaba wayii dubbisaa yaada kana sammuu isaa keessa of naannessuu, cal jedhe, gannoolee qofa argattan eenyutu isiniin jedhe? Yoo Waaqayyoon jedhe of duratti mana guutuu dandeessu. Sagaleen jedhu sammuu isaa keessaa itti bilbile. Akka nama abbaan isaa ammuma bira jiraatee itti dheekkameetti rifatee bitaaf mirga isaa ilaale. Deddeebisee keessa ofii dhaggeeffate. Sagalee abbaan isaa gaaf tokko osoo inni gannoolee isaa barbaaduuf fiiguu tasa bira ga'ee itti dubbatan ture. Eeyyen dhugaadha. Yoo Waaqayyoon jedhe akkuma isaan jedhan ta'uu danda'a. Garuu maaliif hammana turree laata? Jedhee gaafii deebii hin qabne of gaafate Baatii Gannaa. Gaafiin kun milkoo Waaqotiifis gaafii yeroo hundaati. Inumaa gaafiin kun Baatii Gannaarra milkoo Waaqoo biratti deddeebii baay'ata. Yeroo tokko tokko inumaa yaada biraa keessa seentet, nuti hojii Waaqayyoo keessa seenee Waaqa keenya muufachiise laata? Yaa Rabbi nuu dhiisi ati, nutti hin dallanin jetteet harka ishii lamaan bal'iftee samiitti ol qabdee akka waan badii wayii hojjetanii ofitti murteessitee ofumaa of qeeqxi. Baatii Gannaa milkoo Waaqoo waliin ta'uun daa'ima biraa argachuuf uumaa isaanii kadhachuu hin dhiifne. Gara mana yaalaas deddeebi'anii deemuu hin ifanne. Garuu waan qabatamaa kana jedhan hin arganne. Gama biraatiin ammoo mucayyoo isaanii takkitti akka ijaatana sadarkaa tokkorraan gahuuf karoorfatanii hojjechaa jiru. Maallaqas duraanuu baankii qusannoof liqii Oromiyaa magaalaa Balee Gasgaaritti argamutti erga qusachuufii jalqabanii yeroon tureera. Baatii Gannaa ijoollee akkuma gannoolee isaa barnoota isaanii kutaa kurnaffaa xumuranii yoo qabxiin dhufeef akka ittiin baratan, yoo qabxiin dhufuufii didee gara sadarkaa lammaffaa yookaan mana barumsa qophaa'inaatti dabruu dadhaban akka waliin gurmaa'anii hojiitti galan gorsaa ture. Maatiin isaaniitis maallaqa ka'umsaaf ta'uu akka barbaadanii fi ijoolleen isaanii waliin hojjetanii milkaa'uu danda'an muuxannoo fi hubannoo qabu ibsee fi amansiisuu danda'eera. Baatii Gannaa yeroo dargaggummaasaa akkuma intala isaa Gannootti warra isaaf ilma tokkicha ture. Akka ilma tokkichaa quufadha jedhamuu baatus waan warri ija keessa ilaalaa guddisaniif dhimma tokkoofuu of dhiphisuu hin barbaadu. Kanumaaf ta'uun ooluu fedhiin gama barnootaatiin qabu akka har'aatti keessatti hin dagaagne. Yeroo sanitti niitii fuudhanii haadha warraa waliin jiraachuun waan guddaa itti fakkaata ture. Kanumaa fi barumsa isaa kutaa 8ffaa akkuma xumureen barnoota isaa addaan kutee milkoo Waaqoo fuudhee maatii isaa waliin jiraachuu kan jalqabeef. Maatiin isaatis tokkichi isaanii qayeetti deebi'ee fi bultii qabachuun isaa baay'ee isaan gammachiise. Namni baratee qayeerraa fagaatee gaafa warri suni dabran qayeen suni duwwaa yookaan ona taati jedhanii waan yaadaniif namuu akka Baatiin barnoota isaa itti fufuu kan yaada kaaseef yookaan kan gorsee hin jiru ture. Maatiin Baatii Gannaas ilma tokkicha isaanii kana ofirraa fageessuu dhabuuf jecha niitii itti fuudhuuf gaafannaan innis dafee tole jedheeni. Kanumarraa ka'uun milkoo Waaqoo intala warraaf takkitti ija dargaggummaatiin argee irraa hafuu dadhabee yeroo hunda yaadan ishii bira jiraatu takka akkuma duudhaa safuu fi aadaa oromtichaatiin maatii isaa gaafachiisee seerumaan fuudhee bultii ijaarratan. Milkoon akkuma mucayyoo ishii Gannoo Baatitti qaamni ishii bosbosa.
ejjannaan ishii jiddu galeettii taatee siimboo gaarii qabdi. Ijji ishii dooqa adii jidduu keessaa qaawwa gurraattii xinnoo qabdu fakkaatti. Qaamni ishii bosbosa yabbuu yaa ta'u malee mudhiin ishii akkuma mootii kanniisati. Mudhii gaditti yabbuu taatee sarbaan ishii hawata addaa qaba. Miilli ishii kan sarbaa gadii akkuma miila sololi'aa gubbaa gadi qal'achaa deema. Koomeen ishii burtukaana bilchaatee nyaachuuf quncifame fakkaata. Kuni hundi walitti dabalamee miidhagina nama booji'uu danda'u uume fiira. Kanumaa fi onneen baatii gannaas ilaaltee irraa hafuu dadhabdee kan booji'amtee ishii biratti hafteef. Akkuma warri waa'ee gaa'elaa itti kaasaniin milkoo waaqoo akka fuudhuu barbaadu yaada isaa suuta jedhee haadha isaatti hime. Maatiinis fuulan guurre. Isaanis shamarran filannoof dhiyeessan keessaa takka milkoo waaqoo turte. Kanaafuu maatiin baatii gannaa yaada isaa duran dhaabbanne. Battalumatti haala sirna aadaa Oromtichaatiin maanguddoo yookaan jaarsa fixeessaa erganii kadhatanii fi itti fuudhan. Intalli milkoon deessee akkuma waan haadharraa muraniitti siimboo bareedinaa hundarraa dhaaltee lafa jirti. Ifni fuula ishii, siimboo fi bosbosummaan qaama ishii, addeen ilkaan ishii, naatoon seeqicha ishii, libsuun ija ishii, teessumni gurra ishii, daraarinnii fi dhangala'uumsi rifeensa mataa ishii namoota birootiin adda fakkaata. Kan milkoo waaqotiin garuu tokkuma. Kanaafi namoonni tokko tokko akka qoosaa godhanii yoo dahan akka milkoo waaqoo ofirraa muranii lafa kaa'udha. Yoo dhalchanis akka baatii gannaa haadha fi ofitti baasanii dhalchuudha. Yookaan akkanumaan ifaajuun maal gatii qaba kan jedhaniif. Gannoo baatii milkoorraa waan baay'ee yaa qooddattu malee aabbee ishii baatii gannaatirraayis waan hedduu dhaaltee jirti. Kanaaf miidhaginni ishii daran hawataa ta'ee onnee nama maalalchiisuu danda'e. Gannoo baatii barumsaan sadarkaa jiddu galeessarra jirti. Waan maatiin ija keessa ilaalaniif ta'een hin beekamuu barumsaaf xiyyeeffannoon ishiin kennitu laafaa deeme. Osuma haala kanaan deemtuu yeroon qormaata kutaa kurnaffaa itti fudhatan gahe. Gannoonis qormaaticha fudhatte. Firiin qormaata ishii garuu akka eegame hin taane fi baay'ee ofitti aarte. Maatiin ishii garuu itti gammaduus baatan ittin aarre. Abbaan gannoo baatii gannaa gannoon barnoota adda addaa dhuunfaadhaan hordoftee ogummaa garaa garaa argachuu akka dandeessu fi isaan maallaqa jalqaba qusatanii fi kan biroos itti dabalanii baankii hojii gamtaa Oromiyaarraa liqeeffatanii hojiilee adda addaa hojjechuu akka dandeessu gorsuu jalqaban. Kuni ammoo gannoo lapheerraa gadi bu'uu fi hin dandeenye. Kunis kan ta'uu danda'eef akkuma firii qormaataa argitee aaruu jalqabdeen gorsi biraa dursee sammuu ishii keessatti iddoo qabate waan ta'eefi. Gorsi kunis yaada faallaa maatii gannooti. Gorsa waan gaarii itti himu fakkeessee shira maatii fi biyyaan gargar baasuu itti hasaasu. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa seenessa kitaaba asoosama hawwii gaara duubaa jedhurraa seeneffame kutaa tokkoffaa isinii dhiyeessine. Seenessa kanaan buhaaraa hubannoo gaarii argattan jennee abdanna. Gannoo baatii maatii ishiitiif intala takka. Maatiin ishii akka ija takkaatti ilaalanii sassataa jaalalaa fi kunuunsa gaariidhaan guddisan. Jaalalli isaan waliif qaban cimaadha. Haa ta'u malee gama barnootaatiin hanga eegamte ta'uu hin dandeenye. Qormaata kutaa kurnaffaatiin qabxii gaarii fiduu dadhabdee
Sababa kanaaf erga qabxii ishii dhageessee baay'ee itti dhaga'amee jira. Yeroo baay'ee ofiin haasa'aa deemti. Barnoota sadarkaatti aanu hordofuu waan hin dandeenyeef maatii bira taa'ee maatii kiyyatti ba'aa ta'uu hin qabu, hojii barbaaddadhee hojjechuu qabaa jettee murteessitee jirti. Aabbeen ishii barattee dooktara naaf taatii jechaanii ture. Kuni garuu hin milkoofne. Carraan gannoo baatii itti aanu maal ta'inna laata? Torban yeroo akkanaatti itti deebina. Seenessi asoosama kanaa kutaan duraa asuma irratti xumurama. Kutaa lammaffaan torban yeroo isaa eeggatee isinii dhiyaata. Har'aaf hanga xumuraatti nu waliin turtanii nu dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadhaa. Hanga torbanitti fayyaaddan haa milkaa'u, kan nyaattan haa sifaa'u, fayyaa nuuf ta'a.